Tokkummaa abbootiin keenya gaarreen Adawaa irratti agarsiisan dhaloonni ammaa dirree misoomaa fi birmadummaa biyyaa eegsisuun itti fufsiisuu akka qabu jiraattonni magaalaa Addis Ababaa himan. Kumee Balay. Adawaan kan nu barsiisu tokkummaan humna guddaa qaama kamiiniyyuu hin mo'amne akka ta'edha. Tokkummaan sun dirree waraanatti diina akka kuffisee har'a immoo dirree misoomaatti iyyummaa kuffisuun dhaloota barabaraan kan misoomaa fi guddina biyyaaf kakaasudha. Tokkummaan kaleessa dirree Adawaatti mul'ate har'a dirree misoomaatti irra deebi'uun mul'ata abbootii keenyaa dhugoomsuu qaba. Hirmaattonni ayyaana yaadannoo injifannoo Adawaa 130ffaa yaada isaanii Amiikoof kennan tokkummaa abbootii keenya dirree hundaan itti fufsiisuu akka qabnu kaasaniiru. Dhaloonni amma waxaatonni walitti cimeetoni akkuma maanguddoon keenya kana dura dabarsanitti wal taanee tokkummaadhaan dabarsuu akka danda'u. Abbaan keenya akaakayyuun keenya nu biraan ga'e kana ilmoota keenyatti himnee ilmoon keenyas immoo biyya keenya akka gaariitti akka nu eegnetti isaanis eeguu isaan barbaachisa. Akkuma yaa abbootiin keenya duraanii obboleeyyi keenya duraanii wanta dabarsaa turan isaan irraa wanta baranne nus akkuma isaanii badambiidhaan akka isaaniitti itti fufnee tokkummaa gaarii ejjennoo gaarii kutannoo gaarii qabaannee akkuma isaaniitti oo dandeenye da'uu isaanii ol tokkummaan keenya isaanii ol maqaan keenya isaanii ol waamamuu qaba. Sabni gamtaa qabu waan hunda qaba waan ta'eef gamtaadhaan hundumaa yoo hojjenne ni injifannaan jedha. Injifannoon kan keenya yoo tokko taane wanti hin goone hin jiru yoo tokko hin ta'uu baanne garuu homaa faayidaa hin qabnu. Akkuma abbootiin keenya humna diinaa qolachuuf lafee isaanii gaarreen Adawaa irratti caccabsanii dhiiga isaanii birmadummaa biyyaaf dhangalaasanitti dhaloonni ammaas daangaa fi birmadummaa biyya isaa eeguu akka qabus kaasaniiru. Xilaanni akka biyya keenya seenne haxirii ta'anii eeggachuu barbaachisa. Gabareenis, wattaaddarris, siviilinis Itoophiyaan tokkichuma addaan nun baasiniiti xilaata ormaa haxirii ta'anii biyya keenya eeguu barbaachisa. Biyya keenya homtuun hundaffaru nuyi. Dargaggoon akka kiyyaa kan barachuu qabu biyya isaa daangaa isaa sararee eeguu akka qabu dhaamsa. Injifannoon Adawaa mallattoo birmadummaa qofa osoo hin taane utubaa tokkummaa keenyaati. Tokkummaa sanaan iyyummaa injifachuun Itoophiyaa badhaate dhaloota dhufu biraan gahuun dirqama dhaloota hundaati.